laallaan. Nuti gartee nama Wayyaanee ani ani anaaf jayni ለእኔ ጀግና ጀዋር መሐመድ ነው። Okay፣ በአንዱ ኮምፒውተር okay ትግሬን TPLF ን አደስምስ biyyarraa baase, gartee kompiitara tokkoon gartee isaan gartee daaraa isaan godhee isaan biyyarraa baase. Kawaata takka lubbuu namaa tokko osoo hin balleessin, taankii fi midaafaa fi wanta wanta walitti qabatin gartee lubbuu namaa hin balleessin, ka taankiidhaanis waata kan godhin, gartee madfiidhaanis lubbuu namaa qisaas hin godhin. An Jawaar Mahammad naa jeena, qeeroon Oromoo naa jeena. Dhaga darbattee malee, qeeroon ifiif duute malee lubbuu namaa hin balleessine, wanta kal qabeenya namaa hin balleessine. An Jawaar Mahammad naaf jeena, qeeroon Oromoodhaa naaf jeena, qeeroon Oromoo naaf jeena. Isaani gartee warri gartee uummata san gartee firraa kaase, warri gartee TPLF irraa kaase. TPLF eega gartee nuti kaanee galle gartee kiip gandasii galtee, gandasii galte, godasii galte, gartee amsannaa jeenaa miti. Jeenii hin kabajan biyya san keessatti. Maaliif yoo laaltan ammoo gaafa Haile Sillaaseedha. Okay, gaafa Haile Sillaaseedha, Balaayii Zallaqeedha gartee ka Xaaliyaanii wajjin fight godhuu ture, fight godhee Xaaliyaan biyyarraa ka baasu ture Balaayii Zallaqeeti. Balaayii Zallaqeedha gartee gaafa Haile Sillaaseen biyyarraa ce'ee gartee Jabuutiidhaan biyyarraa baafate, Balaayii Zallaqee biyya Itoophiyaa san take over godhuu tureen. Take over godhee waraqaa erganii fi Balaayii Zallaqeedha ergee fi waraqaa isaa fi group isaa jechuudha erganii fi ka'ee Balaayii Zallaqee san gartee gizee isa galchan booda warri Itoophiyaadha baandiraa wanta alaabaa maaliif ilillii facaasee, ilillii facaasetti isa suduuteetii fi Haile Sillaasee mana galchan. Mana galchee maal godhe? Hoo waliin haasoynaa, waliin wal mari'annaa jeen. Maaliif Balaa Zallaqee kun akka jeene taa'e waan beekuuf, isaa fi warra jala deemu cufti isaanii akka jeene taa'e waan beekaniif, hoo waliin haasoyna jeen. Malaa malee, malaa malee, malaa malee fidee dhufee rashaniin. Itoophiyaan nama isii duute gartee kabajaan qabduuf. Itoophiyaan gartee nama isiif gartee hin duuni keessii baqatee biraa deeme sanii fi arrallee faaruunsa Haile Sillaaseeti faarfamu jira malee, inni gartee gaafa inni Xaaliyaan biyyarraa baase, gartee Xaaliyaan hojii xaayitii Xaaliyaan hojii lola godhu ture, inni irra kabajaan qabu takka maqaa isaan dhaabutu hin jiru. Akkasi uummanni Itoophiyaadhaatis. Uummanni Itoophiyaadhaa gartee TPLF amma 27 gartee wala Abiyyi qabi, cufa isaanii qabi, afaan bananii taanii ashkara isaanii taanii jiraachuu turaniititi, cufti isaaniitu taanii TPLF dalaguu turaniititi. Arra eega jagnaan keenya Jawaar Mahammad gartee akkasitti ka'ee kompiitara takkaan gartee uummata kana jaaree, kompiitara takkaan uummata kana gartee wali fideeni, kompiitara takkaan isaan san gartee daaraa isaan godhee gartee biyyarraa TPLF baase, arra kabajaan isaan jirtu. Silaa namni dhiichisuu qabaniif qeeroo Oromoo warra lubbuu isaanii kanneef dhiichisan. Silaa gartee dhiichisanii fi Jawaar Mahammadiif dhiichisan. Silaa dhiichisanii fi jagnaan Jawaar Mahammad ha kompiitara tokko, kompiitara akkana habba tokkoon gartee taa'ee asii wali gurmeessee uummata Oromoo kana gartee uummata Oromoo kana jalaa gubbaadha beerse biyyi waliin gurmeessee gartee TPLF waan isiinti ooltu, waan isiinti bultu jalaa baasaa akka inni gartee abbaan tsaayyeedha ani jannee hajee jenettaa dhufuu jee gartee kakachuu dura sanitti akkas jeenii Jawaar Mahammad qeeroo ilmaan Oromooti. Garuu egaa TPLF darsa sii guurrattee, okay, naagee kaniin atadhee satadhee kaniin waan godhus godhee, kana booda naaf gayaa, mana kiyyatti hin galee, mana kiyya keessa gartee jiraadha biyya sii galte. San booda gartee jeyna jee yaammaddoon jeenaa misaan. Already jarri kufee jira. Jarri du'ee jira. Okay, akka du'e if beekanii, dadhabbii isaanii beekanii if jijjiiruu dadhabanii, san booda gartee isaan qe'ee isaanii galan. Qe'ee isaanii sanuu amata meeqa gartee dhuftanii tunu laalleetti komii irra qabanii turte. Kan walitti araarsee wali fayyisee TPLF fi uummata isaanii gartee uummata Tigraay wali fayyisee Abiy. Maaliif osoo የቀን ጅብ የሌሊት ጅብ ጅብ osoo maqaa maqaa adda addaa osoo kan nuti fi jaraaf jara walitti deebisee jara kana walitti godhe. Jarri duraan amata meeqa nu quban qabdanii, nu quban qabdanii jaaniti isaan komachuu turanii, dhugaa isaanii taqa isaaniiti kan walitti fayyisee Juhar eenyu wanta Abiyyi walitti fayyisee jechuudha. Sana akkasii dhumatte. Garuu jeenii arraa Itoophiyaa san keessa kabajaan qabu. Jeeni silaa ta'e Balaa Zallaqeeti. Jeeni silaa ta'e Juhar Mahammad. Silaa haawultii dahabaa dhaabaniif gartee warra ka gingilche, ka gingilche TPLF Juhar Mahammadii fi qeeroo Oromooti jaanii silaa haawultii guddoo ka dhaabaniif isaani. Silaa Oromoo heddummina keessa waan beekaniif, kan dandeettii keessa waan beekaniif, qabeenya keessa waan beekaniif fi namni gartee akka ati mul'anne si barbaadan. Maaliif afaan kee bal'aa Afrikaa tana cufa keessa jira. Uummanni kan kee heddummina qabdan, heddummina kanaan walii galtee maaltu nu dhoorke yaa Oromooti? Walii gallee akka duraanii sanitti